Dhaan nuti wal janajjanutti hin jirruuti dhaggeeffadhu. Amma niitoorkiin kan sii dalagee haasoo sitti sitti haasa'u. Akka footoo taasisa. Akkatti danfee jira gubbarratti naa ida'uu deemta sukkaaraati. Sirriitti hojjeta. Fardaa teenya. Kookii. Wayyannaa. Allash. Qaqqabaa jira. Yaallee qoy mee itti gaafatamteerti moo beekaama keesseerti baasuu dandeessu isheen. Laa laa አትችልም። Ofii isaatii yoo bu'e malee. Ifii isaatii yoo ba'e malee kookii akkamii ba'uu dandeenya baasuu dandeenya hin danda'u. Yaa akkana Alhamdulillah. Hafuurri keenya buuseera. Inni sikkoo jaallatee mini. Yaa inni haasoo tokko Koorkiidha. Haasoo masanfareeti. Okay, accept accept hin godhina. Yaa hin godhu jaalfadiiloo hinaa. Jaalfadiiloo viidiyoo waraabuun irra ture bar silkiin biraa dhabe malee viidiyoo waraabbattee jira gorbasuutu nurra ture. No, buusuu hin dandeessa bar warda asirra isaan maasofte asumarraa nata maasofte ofii isaatiif siif ta'a beektaa download gochuu dandeessa silkii keerraa. TikTokii jalaan yeroo ba'u jala yeroo baatu. Download siin godhan. Eeywa. Akkasiin hin danda'e garuu ka TikTokii kun ni tura. Gizee amma viidiyoo haasoo tokko deeggaddanii buufadha jee hedduu nama tursiisa. Yeroo obsa barbaachisa hedduu nama obsa meeqa fa'aa tura. Yaa obsa nama barbaachisa. Akkas egaa jaalfatiinuu dhuguma seetiiti. Dhuguma garuu fuudheeraa. Fuudhee jira hin fuune boo. No, no, አላገባም። አየሽ ፈጅር እስካሁን እኮ crush ነሽ። ያስታውሳል አንቺ እንደሆንሽ ማለት ነው። ላ አስተግፊሩላህ በይ አንቺ ድሮ እኮ ነው። Duraaniin ikkooyyuu dura mataa sayyoo naani cimtuu keenya ምናምን na jedha malee waan jaalalaa ምናምን walitti hin qabu. Yeroo sana isa jazbaa sana jaalladhan ture. ያ ያ ጀዝባ አላ ይናለው አለ በህይወት። እኔ እንጃ ልጠይቅሽ ነበር። የት አለ ግን? እኔ በምን አውቃለሁ? حبيبتي ውይ ያንን በሱ ምክንያት እኮ ነው እኔ የራሴን ያኛውን ኢንስታግራም ማላጠፋው። Namichi gandaa. ዲስ ተይው በቃ አሁን ዋንደር በከሊ ወለኝ አሁን ምንም አይነት ነገር አልጀመርሽም ከሱ በኋላ? ሀያቲ። Guys, copy linkiin godhaa malee maal taatan isin? በሱን Isin dhaggeeffadhaa. Isin dhalaan fokkottuun bakka isin gizee iPhone feetanii, huccuu moodela feetanii, makiinaa jettanii, bakka dibata feetanii, waxii godhuun beetan, qibaaba qicuun beetan, mana xaraguun beetan. Saniif isin dhalaan bareeddu nasiiba dhabdan. Maadiraa shari'allaa adiraa mana arabaa keessatti hojjennu suma waxii gochuun beektan mana xaraguun beektan nuun jettuutti. Wayyuu bajirsi waan hin eegaa oole. Dhalaan bareedduun alhamdulillah kun fokkottu ta'e yaa Oromoo tiyya. Dhalaan bareedduun Dhagee tanaaf gaafatti murtii himaa. dhabdanii. Wardaa dhagee sitti hima. Ilaa dhabneetuun taan koo kiyaan akka kiyyatti dhabeetuun taane yaani jira miti dhiirri tokko tokko dhalaa sardamtu hin sodaatu. Dhaal amma ta dhugaa isinii amma ta roofu qalbii laal ta dhugaatti amma dhiirri dhalaa bareedduu ni sodaata. Dhiirri dhalaa bareedduu alatti barbaada laal. Maaliif sodaatan isiniif himaa dhalaan bareedduu wallaahi keessiisii miskiina dhalaan bareedduu dhaggeeffadhu. Amma isiniif hima amma roofu qalbii namoon kofalchiisa jeeti laal. Dhalaan bareedduun keessiisii nadiifa dhiirallee namarratti oofuun beetu tokko jaalannaan tokkichuma san irra duuti dhalaan bareedduun dhaggeeffadhu. Dhiirri immoo ni sodaata dhalaa bareedduu. Maaliif sodaata? Bakka ishiin hayaan jettuu namni bareedaan akkanaa kun harkachuu hin danda'u yookaan qabeenya qabaachuu qaba yookaan bareedina qabaachuu qaba jeeti isin dhalaa bareedduun lafatti haftan. Rakkoo rakkoo dhiiraatiin. Amma isinii galee? Yaa. Yaa Wallaahi dhalaan warda bareedduun wantoota gaaraa wantoota qofaati. baasofti hundi anaaf ta'eera dha anaaf. Akka kiyyatti sirriitti naa ta'eeti jira. Anaafillee. Wallaahi yemirri. Dhalaan bareedduun immoo dhalaan bareedduunis maal feeti? Bakka anniin bareedaa namni duriyyeen isaa ani homaa takka hin beeku dhiiruma miskiina rabbi naaf haa kennu dhiira gaarii jetteetiti bakka dhiira kana eeji dhiirri ni sodaata jaalala dhalaa bareedduutti himatu wallaahi wabillaahi. Dhalaa fokkottuu amma Himachuu dhiira qofa bareedaa iyyuu miti fuudhaa dhalaa inuma fokkottuu himee kee bada si malee. gaafataa. Sodaachuu qofaa miti himatee kee Ee diree sii yoo jaalalli qabu immoo gatee saayiba si bada. godhata. Saayiba si godhata dhiirri dhalaa bareedduu dhalaa bareedduu laalame hedduu dhiira saayiba godhate saayiba qabdi malee itti himatuu sodaata. Isaa badu malee. Saniif bultii dhabdanii homaatii miti inshaallaa numa dhufa du'aayii godhanna. Laa aslaanani kan ani itti heerumuu barbaadu sheekadha. Mee ati haa akkamitti heerumuu barbaadda? Amma fakkeenyaa dhiiraa akkamii fa'aa akkam fa'aa? Sheeka look sheeka ispoortii hojjetu sheeki cimaa isa jedhanii raappiiruma isaa akkasuma kan daratii qabu. Ati ati muslima naan jette isa? Maaliif mucaa banaa ta'e? Sheek raappariin jira. Warda qabadhuun malee sheekni raappariin jira. Sheekni raappariin raappariin ni jira ga'ee. Jira jira yaani hin beektu kan ispoortii hojjetu kan jiimii kaasu dheeraa masaka waa'ee musliimaa Ati amma sirriitti beeku. teetifuu sheexaana fakkaata. Sheekni akkamii sitti si waliin wal tagbaabbaa. هذا مشكلة هذا قاعد أقول لك يا كان لا ركب eenyuun gashite Warda amma immoo asirra yaa jirta, rabbi hundi ishee godha. wayi mucaa kana Warda beeyi kottu gaa siin eegu jira. Yaa'ii gaarii. Maa itti anne ammallee An kokkofliin Anneeyyee qollan niitoorkii beeyi sirreeffadhu wandimme. hin barbaada aara keessan jira. Ishii niitoorkii sirreeffadhu gaa amma ijoollee tana biraa dhufee yoo Boonni sirreeffadhu niitoorkiin kee ilaala daati beeyi kottu si joorda aara keessan jira. karaa wanna si jallisee karaa wanna si jallisa. Beeka inni deebitaa kottu deeqa shan hin barbaada. Okay. Ati biyya keessa jirtaa misi An biyya keessa hin jiru boo yoomiin biyya keessa barbaada maaliin deeqa shan godhan? kottu. An biyya keessa maaliin godhan? Haa bakka yaadaan Ameerikaa jirtaa Minisootaa jirtaa kottuun si maaloo biyya amma deemii mana biyya kadaraa waan hin haasoo hedduu qaba. See Ishi yaadne dhufee obboleessa see kiyya. kottu an amma aareetiin jira. Ee har'a waan Mee hedduu na fuktaa takka nu hiiki waa nu hiiki mee. aareetiin jira dhuga dhugaa namatti himna kottu. Wantan jaajetiin futtaa jee Fakkaana afaan nu wallaalchise. Mee waa si gaafannaa nu hiiki dubbiin nu dhibee dara homme saadhaa warda Dhalaan bareedduu maaliif hin heerumne? ati guta ni deebitaa guta ka kottu bo. Laa ilaaha illallah amma ta fuudhaati na keessa Mucoon jirtu darasaan kana keessa dhaabbadhu. darasaa kar darasaa raapparaatiin barbaadaa Anne gaaffii muslimaa. gaafatamteen deebistu ati. Miciyyoon tun muslimaa obboleessa kiyya raappara muslimaatiin fadhaa hawaa hunda leenjifamee fadhaa miciyyoon muslima. Wallahi muslima. Ogguun aaree fuudha maaliif itti godha ogguu nagaya obboleessi qabbanaa'eetu kottu fuudha na gaafadhu. Amma aaratti hin jira fuudha maaliif itti Akkas godha? jettee dhalaan bareedduun nuti dhalaan bareedduun lafatti hafnee lafatti maa nu hambistanii maammadoonii jaa jirti. Lafatti nafee siin jaa jirti boo. Siin galtuu bara waan sitti hafe. See duuba dhimma maammadootti gaafatamaadhaan dhimma wardaan dhimma maammadootti ittiin gaafatamu na dhiise rabbi. Akkana Abiraatti haa siin gaafatamu. laa akkan siin jenne Jaalbajiiloo baay'ee. dhalaan bareedduun maaliif wayyi Warri dhalaan bareedduun silaan amma si teela dhalaan bareedduun amma isiin dhalaan bareedduun waan heeruma dhabdeef amma isiin islaama kiristaanaati akkana ittiin deebistu maaliif dara saayif hin jetta isiin amma islaama kiristaanaati Jaalbajiiloo naaf. kitaaba naa teessi namni sii fuudhu hin jiru islaamni siin barbaadu joo qabda amma wallahi ana kaa silaa wallahi billahi hanga kan kee wanna ta'e waan siin leenjisa taa'ee silaa. Namichi ganda aareera wallaa. Bakka wardaa keenya wardaa keenya dhagaye Dhufee annee fa'i. itti deebinaati ati fuudha fuudha dhaqqabadhu na dhiise amma. Kottu Ani amma laal beeyi kottu ani na yaa'in nama danda'u dhageessu ati obboleessa koo. waan goolii nana kunatti naa seena mirqaaneetiin jira. Wardaa mirqaante lafatti harkadheettee jecha No goolii nana goolii kunatti naa kiyya seena hin kottu. dhufa. An mirqaaneetiin jira booda namaa wal lolchiisiin nan dhufa. Dhageessee anne. Egaa amma Ay warda. ግን እኮ ማለት ነው ልዩ ኔትወርኪን qabu bara amma yoo dhaqe illee si rakkisa. Yoo nama deemte rakkisaa illee akkanatti waliin rakkadhee jira. yeroo maraqqante danuu naaseen ishii namni gizee maraqqane waan haasa'u hin beeku Sa'aan dhugaa mirqaanee rabbi. kana yoo jecha hamaa naan jedhanis ispiidiin kiyya dabalamee jira sii galee. Dabalee jira yaa. Yaa amma achi Inni dhaqee immoo inni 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 deemee sirriitti aareera. maal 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 na galche duuba re'an anaan tiktok tiktok fataa itti godhu fi oromoo fataa itti godhu dhufa malee An aaruuf hin asirratti dhufa. Kofolee taphachuuf dhufa maal ta'a? Dhugaa reefu natti malchaa harta. Lama caawwati. Mana gabbaa'in kan hin gamma duraa xoorinati irra banee naaf ga'ee jira. Fajireessaa bindee maalu. Akkasii migaa'ee nama 500 hin jedhan. Koppiliin illee naaf hin godha. Koppiliin naa godha. Maaluma taatan gaa'is. Uff. Atiyyuu yeroo biyya jirtu baay'ee maraqqan taam jedhan ijoolleen. Ee ka gizee caatiin jiru nan qaama sirriitti gixxim Tollee godhe. Wallaggaadha kottee qamaati boo ishiinis hin kijibinaadha. Amma Fajir suusii si qabne. No, እኔ ጅማ ነኝ። ጅማማ ta'e ጅማና የጫት ቡናና የጫት ሀገር ነው። ችግር የለም። Nan qaama bara. Wallagga ላይ ጫት የለም እንዴ? Amma gaafa amma gaafas dhuftee suusiin isaa sin qabanne. Si yaachisu. Anamoo. Egaa dhalaa Wallaggaa hundiyyuu dhokottee qamaati. Tokkichi keessan kijiba dhiisaa. ኧረ maaltu maaltu na dhoksaan laa. An dhokadheen qaamoon. Post post godheera barroo ani wardaa. Ati hin qaamtu bar. Anammoo mucaa ijoollee miti mucaa biyya kootii innan beekaa ijoollee biyya kootii dhokatanii qamaan dhokatanii akkasii mikokeeti. Maaliif dhokatama haraamaa miti bar normal እኮ ነው። Taatiin gaa'e. Ani garuu ani hin qaamu. Humna isiinis qamaatee quuftee tammaan hin qaamu. ባለመብት ሀራም አይደለም። Dhugaa dhugaa wallaahi hin qaamee hin beeku ani. Otoo hin qaamee maal rakkoo qaba maali? Waan haraama miti bar. Maal kana caalaa iyyuu TikTok irra baay'een sirbaa ooloo. Garuu hin qaamu. Even ee argeera. Fajriin naate ati qoy ati kookeetiin tuni muslima naan hin jenne. Muslima muslima akkamiiti ati? Wallaahi musliimadha. Wallaahi haadha Musliima jedhu. Abbaan kan kee warra Wallaggaati moo uummateeti warri Wallaggaa? No, amma maatiin koo hundi isaanii kiristaana. Haadha Kiristaan? Koo fana bichaadha. Ee. Ati akkamii muslima ta'uu dandeesse ree? Ani biyyatti hin guddanne ka. Ani Saawudiitti hin guddadhe. Jechuun gaa ati ammoo Suudii Saudii Islaamaati malee amantaan kan kee hin qayyaramne jechuu gaa dhibba dhibbatti amantii Islaamaa. Walla amantaa koo qabadheera. Perfectii miti malee. Aadaa Amantaa koo qabattee? Qabadheera. Ee. Wallahi Egaa aadaa waannaan qabadhe. aadaa qabannaan Islaamaa jechuu isiin. Kanaafini akka sammuu kan Rabbi na jallatee jiru kan akka gara musliimaatti seeraan deebi'utti na du'aa godhaadhaan jira bara. Sheexaan asirra jira jechuudha. Sheexaan amma jaalfadii loon sirraa haasaa. Sirriitti malee bismillah. Kana nuna namana. Amantii barra. Kanaan barate amma viidiyoon kee guutuun ka fooxaan qabne qofaatu jira. Dana garuu mataa banaa deemuun amantii homaan goowwan jettu nuti illee gisee takka takka banaa numa deemna. Kee garuu gaa ati immoo kiristaana fakkaatta gisee akkas ilaalu natti waan kijibdu fakkaatta. Laa bilaas. Fajiritti nimtu ati harree. Hoo jarana hoolaa maana arrabsitare akkana beektaa warda anaafis ustaazni baay'een nu gorsanii nu gorsanii nu gorsanii dadhaban. Keessaa immoo guddaan isin gorsa. Wayyuu. Asirraanis keessaanis bakki jarri nu geessin hin jiru anaaf tookiin hin dhageenyisi. Anaanis sirbiin jedhame anaanis sirbiin jedhame ustaazni ustaazni ni beekus inni hin beeknes biyya Arabaatiis Ameerikaadhaas gorfamnee gorfamnee gorfamnee. Ustaaza isin kopha baafattan malee ustaaza keenyaa miti gaafa isin kopha qabdan. No, ustaaza TikTok irraa ustaazaati beeku nama gurguddaa maqaa dha'uun barbaannu malee. Maqaa dha'uun barbaannu malee. Laa ustaazni keenya ustaazonni keenya gurguddaan si jammar nama akka keessanitti wajjin isin haasa'u. Yommuu ustaazuma akka keessanitti isin wajjin haasa'e nama akka keessanii. Nuyi jedhaniitii miti bar nuyi jedhaniitii miti ijoolleen nu jala dhufan diqqoo diqqoo akka keenya ta'aniidhaaf malee. Indee dhaga'i gaatu quraana qaraanu quraana aayaa biraaf illee itti maknee qaraanee naannoo dhiisanii bakka maraatanii jedhanii. Sun ustaaza gaafa akka ustaaza Bashiir Sanfaadhatti isin qunnameensa. Lakki lakki dhugaa rabbi wallaahi doon akkasiin jedhin ustaata warra gurguddaa keessaa iyyuu warra Gurguddaadha wallaahi warda ትልልቅ ሰዎች ናቸው። Ustaazonni gurguddaan amma nama akka keessanii kanatti naasu lakkii boo. Naasan. Dalagaa. Fajir humna kanuma ustaaza warra keessaniif malee. Warra noo an jechuudha garuu jechuudha kooki an surree nan uffadhaa sirba qofan gadhiisa beektaa mataa qullaa ammallee hin deemne. Ani immoo ciraa isaa keessan ba'e. Kookiin eegasii shaashiin uffati Faranjii ture. fakkaattee. Yaa. Inni immoo xinnoo masheeyyuun awuuz bila karaa marraan kaadhe ciraa isaa rabbi naas geessu. Ee rabbi isin haa qajeelchu wallahi ijoollee keenya. Ustaaza akka amma isin gortee san biran dhaqin akka naa isiniif fida ustaaza ishii. Keessaanii miti warda asirratti tiktaakii irratti nama Nasirraa kuma meeqa ustaazinni as gubbarra jiru ol ustaazota gurguddaa gisee jettu ustaazuma akka keessanii faa kan wal fakkaattii wal barbaaddi haa akka bashiiratan faadha malee ustaazonni biraa amma ni maraatanii isin hojii naasan dalagaa dhabanii boo. Abu Muaz ee waa maqaa isaanii Abu Muaz isaan jedhaman fa'i ana dadhabaniitu maachi buutee kun dagatan bilookii na gochuu dhaban. Ani immoo yaada ustaaza isa tiiktookii foolowarsii baay'ee qabu maqaa isaallee hin yaadadhu wallaahi. Inni faana kadhatee na taasise na telegiraamiin natti dawwalee dadhabee na dhiise. Maanno dammoo andaalla ustaaza Ustaaza maqaa gurguddaa balleessaa wayii ustaaza jeetiti suni si jaalladha. Amaariffaan kanaa ta'u wayii biyya keenya jira Itoophiyaa keessa jira beektaa akka nama guddaa keessaan dhufe na gorsee dadhabee bilookii haadha koo qaq na godhee deeme. Ishiin jedha keessa. Sana iyyuu waan gaarii goonee himachaa irraan fayyadu. Adi maa maal goona ree TikTok ነው በቃ ይሄ TikTok ነው። Yaa Rabbi ani 2018 sirrachuufi wallaahi. Humaneerii qayyarattee moo? ግን እኮ ኮኪ ወላሂ እኔ እኮ እንዳንቺ አልጨለልኩም ታውቂያለሽ አይደል? Asgoti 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 baju asgoti azim jedhi angoti babe. ወላሂ ማ Wallaahi mataa kun na dhukkube kaayyoo malee hin kolfe. Dhugaa kan kooti babe malee ati immoo na caaltayyuu. maaliif ማ እንዴ ለምን? Mara